Ammuma yeroo ammaa kana ga'uun anaaf akka waan tokkootti lakkaa wanta qe'ee keenya keessatti ta'an yoo kan dubbachuu danda'u ta'ee irraanan jedha araddaa Oromoo keessaati hammamuu bal'atu bakka baay'ee deemee ilaale arge. Biyya namaatti bineensonni kabaja qabu. Kan namaa namni illee nama iyyuudha. Gara miidiyaa kanaatti akka hin dhufne kan na godhe dadhabuu kiyya jedheen yaada. Waayilloonni kiyya hiriyoonni kiyya jiraadhu mee xiqqoo qilleensa fudhadhu naa jennaan har'a dirqama natti taatee kan dhufee fi hagayya 21 kana ture godina Salaalee aanaa Dharraa irratti balaa hamtuun kan isheen raawwatte. Guyyaa har'aa kana 2016 hagayya 21 har'aa kana taatee gurguddaa sadiitu araddaa taanii irratti ta'e. Ani xiinxala biraas miti an dhugaa sabichaan tinitti mudaateef dhugaan beeku sanan sin beeksisuudhaatiif waan gurguddaa sadiitu ta'e guyyaa har'aa kana tokko. Dargaggeessa tokko isa jalqabaa dargaggeessa Darajjee Amaaree jedhamu kana Basmaa'aab jedhaniitu irra dhaabbatanii akka nama lukkuurraati morma buusuutti morma isaa gara qabatanii gara Sararqullaa bakka buufata faannoo mootummaan ijaaree qallaba isaanii hundumaa laatuuf itti geessaniitu morma isaa irraa buusan kun Darajjee Amaareetti. Guyyaadhuma Darajjee Amaaree irraati morma buusan loon Dharraa keessaa oofan hundumaa moo dargaggeessa tokko harka isaa irraa kutaniitu harka isaan oofanii galanii harka irraa kutanii oofanii galan tanammoo mana amantaa keessatti dhaqanii fannifatan. Wanti an jedhu kun ammas waan an bal'isaa jiru miti waan Oromoon ta'e ta guyyaa har'aa duwwaan irraa jalqaba kaasa waan har'a ta'e. Har'a jechuun gaafa hagayya 21 guyyaa itti Darajjee Amaaree irraa Basmaa'aab jedhanii morma isaa irraa gatan taatota ta'an guyyaa sana dargaggeessa sanarraati harka kutaniitu loon ittiin ooffatanii gara Sararqullaa deemaniitu mana amantaa keessatti immoo harka nama sanaa fannifata. Haadha tullu guddoo tokko tullu guddoo jechuun ganda xiqqaa Dharraa keessatti argamuudha. Harma ishee irraa kutanii harka isheetti kennaniif bar lubbuun jirti. Haadha fayyaa harma irraa kutaniitu harka isheetti laataniif. Kun taatee gaafa hagayya 21dhaan Dharraa keessatti raawwate. Guyyaama gaafa isa sadaffaa guyyaama gaafa Dharraa keessatti wanti kun ta'ee maanguddoota nama sadii walitti qabanii mana tokkotti ol galchanii manicha keessatti immoo alaan cufaniitu maanguddoodha isaan. Maanguddoota kana erga manatti ol galchanii balbala itti cufaniitu abidda itti kaan hagayya 21 kunis guyyaama tokkicha. Waan kana bakka biraa taa'een dhaga'e miti. Araddaa isaanii qe'ee abbaa kiyyaadhaa. Salaalee araddaa san deemeen irraa qoradhe guyyaa gaafsanaadhaa waa'ee yaadadha. Abbaa Darajjee obbo Amaareen gaafadhe mucaa kiyyeedhe kan ayyaanome dhala isaa irratti biyyuu firfirfata. Ani dhala kiyya tokkicha kiyyee ijaan hin argine maal godhu jedhe. Maal godhu isaa waan jedhan dhuguma dhaban. Abbaan dhalli isaa Basmaa'aab jedhamee mormi isaa irraati cituu dhaga'uu duwwaa miti manatti erganii akka itti dhala kee ajjeesne jedhani. Kun Oromoota akkas ta'e. Kan Dharraa duwwaadha kanan akkas kanatiin jedhu wanta kanantiin jedhu. Gujii moo hin yaadatta atis beektaa Gujii namni wallaalee hin jiru. Gujii keessatti dargaggoo Taarikuu Gabayyoo jedhamu
liyyuu haayilii Oromiyaatu morma isaa irraa kutee afalaatti fannise. Liyyuu haayilii Oromiyaa. An dhugaan dubbadha xiinxala biraan dhiyeessu. Yaa godinaan itti deebina Injiinar Daani'el kallattiinuma hundaanuu godinaan itti deebina. Amma mee walumaa galatti kan Salaalee irratti xiyyeeffannee achirraati haa kaanu. Isheedhuma irratti waan jettu nu jedhiiti gara Abigoottiin si deebisa. Salaalee waanuma Salaalee keessaa maaltiin jedheen fixaree tullu guddoo nammatiin jedhu kanatti na of galchaa safuudha. Garuu dhugaadha. Bar nuyi har'a jirra malee bakki nuti jirru kun yookaan bakki nuyi amma jirru lubbuu keenyaaf wabiin hin jirtu. Kanaafuu dhugaadha. Dhugicha isinitti maniitu bakka nutti deebulla nuyi. Isheen kun dhugaama keenya sababni isaa hamma dandeenyu qabsoofna saba keenyaaf hamma dandeenyu moorraatii dubbanna. Dhugaa kanammoo kanan isinitti muutii fi gumaaf gumaati gadhee irratti hafti jedhee abbaa kiyyarraa waanan beekuuf antinitti hima. Haadha tokko mahal godhamtee reefuu deessee ji'a ja'a. Reefuu deessee haadha ji'a ja'a abbiyyuutu bira jira. Abbayee isheetu bira jira. Haadha isheetu bira jira. Abbaa manaa isheetu jira. Ijoolleen naannoo nama 4-5tu bira jira. Mana tokko keessa jira. Abbaa warraa sireetti hidhanii abbiyyuu famaatii harka isaanii walitti hidhanii ijoollee xixinnoo walitti hidhanii manuma tokko keessa teessisaniitu ishiimoo harkaan siree ishee qabachiisaniitu nama 5 ta'anii darabee gudeedan. Guyyaa gaafa tanaa kan kana godhu eenyu? Warra maqaa faannoon socho'an kophaa isaaniitii lakki raayyaan ittisa biyyaadhaa araddaa sana gajjallaaf gararraadhaan jira. Warri kun immoo kana hojjetu. Haati kun daga'een wajjin haasa'e. Abbaa warraan koo ijoolleen kootu jiru nama 5 ta'anii na gudeedan erga gaaf sanaati dhiigni narraan dhaabbannee jettee sarbaa isheerraa dhiiga natti argisiiste. Sarba haadha kan mataan kiyya dhagaadha na fakkaateef malee namni kana arge namni haadha jaallatu irraa hafaanuuf kala. Bar nam 5 ta'anii na gudeedan erga gaaf sanaa dhiigni narraatiin dhaabbanne mucaa kiyya hin salphanne abbaa warraa cina gudeedamne. Kun dharraa keessatti raawwata. Harkaan loon noofamuun dharraa keessatti raawwata. Waan Salaaleen xumurre waan Salaalee haga dubbatamee dhumuu miti. Haga xinnoo takkan sinitti ma ulfaadhu abti. Galatoomii Injiinar Daani'el sittiin deebi'a. Yaadota amma jiranii baay'ee bal'isnee irraa haasofna. Bal'isuun keenya xiinxala siyaasaa irratti kennina miti. Kabajamtoota daawwattoota hordoftoota keenya qophiin addaa keenya har'aa dhimma addaatiin dhimma Oromoo irratti raawwatame qofa Oromootti himuudhaafidha. Ragaalee suur-sagaleedhaan iddoo godinaalee Oromiyaa kalatti 4 irraayyuu arganne walitti qabannee asitti argamne isarraati dhaasaa jirra. Xiinxala siyaasaatii miti. Yookiin daba siyaasaa bu'aa siyaasaa irraa argachuuf osoo hin taane dhugaadhuma adii Oromoon keessa jiruu fi keessa darbaa jiru boris eeggatudha walitti himaa jirra. Abigoo gara keettiin deebi'a. Mee naannawa ati irratti odeeffannoo gahaa qabduu fi suur-sagaleewwan adda addaa sibila jiran irraati waan beektu akka nu kaastuun barbaada. Keessattuu godina Arsii lamaanii fi Baalee hanga Gujiittis deemuu dandeessa. Waan qabatamaadhaan naannoo isaanitti ta'aa ture irraa akka nu kaastu. Tole, haftis galatoomii. Duraan dursa waa'ee hagayya 21 kanarratti waa jechuu barbaada. Hagayya 21 akkuma sila Daaniin jedhee guyyaa itti eebbisanii morma Oromootti kutanidha. Yakki kun eenyuun hojjetamee akkamitti hojjetamee kan jedhu odeeffannoon guutuun isaa maatii isaa irraa abbaa isaa irraa kan ta'e qara isin dhageessisaa turre. Guyyaa kana yaadachuudhaaf har'a kan sagantaa kana qopheessin akkuma dura beeksifte
guyyaa kan akka yaadannutti haa fudhannu malee guyyaa kana keessatti taateewwan adda addaa isaan ala ta'an lamatu jira. San daaniin qara waan tuqeef irra deebi'ee akka hin taaneef asumaan dhiisa. Garuu haalatuma wal fakkaatatu bakka hundatti raawwataa jira. Oromoon waggaa 7 darba kana keessatti boqonnaa takkayyuu hin arganne yoo jedhe guddisee oduu kana dubbachuu natti hin fakkeessu. Haquma jirtu wama uummanni kiyya ta'e waan dhageeffadhe waan itti siqeennaan qubarraa qabuu fi waan arge dubbachuuf deemaa jechuudha. Sababni isaa dhugama keenya iyyuu yoo dubbanne dhugaan keenya qofti iyyuu ga'aa sababii ta'eef jechuudha. Waa'ee hagayya 21 gaaf kaafnu morma oromummaadhaaf citetti yaadannaa jechuudha. Dhiigawwan dachee sanirratti dhangala'an sana gati maleessa akka hin taane dhiiga bilisummaadhaaf kafalaman dhiiga didatanii haqa ofii barbaachaaf lola akka ta'e yaadachuuf deemna jechuudha. Guutummama gochaawwan Oromiyaa keessatti ta'an hundatti yaadataa jirra. Erga kana jedheen booda viidiyoo amma dookumentarii amma dhiyeessite sana qofarraa dubbadha. Sababni isaa kutaa kutaadhaan waan dhiyeessuuf deemnu baay'ee waan qabnuuf ammatti waan asirratti an qofa dubbadha waan sadii. Inni jalqabaa Arsii Bahaatti waan ta'e. Arsii Bahaatti namoota masgiida keessa jiran iddoo itti Sheek Habiib Hussein barsiisaa jiru gaafa guyyaa adoolessa 4/2020 mana sagadaa keessaa yookiin masjiida keessaa namoota 3 gadi baasanii waraanni mootummaa Itoophiyaadha jechuudha. Namoota 3 gadi baasanii achumatti ajjeesan. Namoonni kunniin maqaan isaanii qara tuqaa turre. Ammas irra deebiidhaan maqaan isaanii tuqamuu qaba jedhee dhanaman. Maaf seete? Dhugaa jirtu dubbataa jirra. Waan namni keenya keessa jiru dhugumaan waan ragaa qabatamaa qofa harkaa qabnu dubbataa jirra. Kaleessa suuraadhaanis ta'ee suur-sagaleedhaan waan qindaa'ee uummanni keenya kana ta'ee jedhee gadi bahe waan hin qabaatiniif seenaawwan taateewwan nurratti waakkatan. Boru akka kun hin taaneef waan sirna kana keessatti waan bara Abiy Ahmed osoo bulchaa jiru uummanni keenya ta'e kana dubbataa jirraa jechuudha. Nami jalqabaa Kadiir Nuuraa Jorroo jedhama. Inni lammaffaa Sheek Habiib Hussein Idris jedhama. Sadaffaan immoo Sultaan Hussein Ida'oo jedhama. Egaa kun waan Arsii Bahaa aanaa Doddotaa keessatti akkuma dur jedhe gaafa guyyaa adoolessa 4/2025 ta'edha jechuudha. Gaafa waan kan dubbannu taateen kun akkamitti ta'ee maaltu ta'ee waan jedhu ragaan gahaan uummata naannoo sanaa irraa hin jiraa jechuudha. Eenyus qulqulleeffachuu waan danda'u dubbataa jirra. Kun waan Oromoon keessa jirtu waan Arsii Bahaatti ta'ee jechuudha. Gara Arsii Lixatti gaaf dhufnu wama kanaan garaagarummaa guddaa hin qabne keessaayyuu ammoo dhala namaa waan salphisu guddatu ta'e waan lama dubbadha achirra. Tokko ammatti maqaa dha'uu waan nan barbaachifneef lamaan isaanii kaama dubbadhu maqaan dha'uu waan nan barbaachifneefi taateewwan ta'an qofa isinitti hima. Namoota lamaan ajjeesaniiti harree irratti gamaaf gamanaan fe'anii suuraa waraabanii gadhiisan. Kun waan sooshaal miidiyaa irrallee deemaa ture sababii ta'eef eenyullee quba hin qabaatu. Oromoon ajjeefamuu irra darbee namummaan isaa akka namatti laakkaa'amuu irra darbee akka ba'aatti harreetti fe'amee reeffi isaa
kutaa iddoo itti ajjeefame san keessa naanna'aa oolee jechuudha. Taateen amma isinitti himu kan sadaffaa immoo achuma Arsii Lixaatti naannomaan dhaladhee guddadheetti bara 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti yookiin 2023 gaaf guyyaa ayyaana masqalaa raawwate. Maaltu ta'a? Galgala gaaf masqalaa sana gaaf daamaraan ifu jechuudha. 2015 akka lakkoofsa Itoophiyaatti nam tokko fidanii qarqara lagatti ajjeesan. Ajjeesuu qofa miti. Waan ija koo kanaan arge isinitti dubbataa jira. Qaama saalaa isaa irraa muran. Kun safuudha. Garuu dhugaan Oromoon keessa jirtu. Rakkoo uummanni kiyya achitti argaaru sana waan ta'eef dubbataa jira. Nama kana wiigii sobaa fakkeessanii itti godhaniiti. Maqaa ittiin isaan Oromoo waaman sanaan waamaati. Uummata naannoo sana jiru uummata koo ittiin doorsisan. Gaafa uummanni achi ba'ee boo'icha dhorkan uummata hin beekanii nama sababii ta'eef qofa Oromoo sababii ta'eef qofa dhukkubfatanii boo'a uummanni sun. Doorsisanii haga xumurataniin booda biraa deeman. Gaaf kana ture uummanni naannoo sana ture walitti dhufee waan qabu walitti qocee fageessanii awwaaluuf taanaanis dhorkaniiti bakkuma du'e sanatti lafa qotanii gaduun fagaanne lafa qotanii achumatti carqiidhaan maranii nama sana awwaalan. Gaaf sana warra sana godhes doorsisaa ture uummanni sun. Uummata san doorsisaa turan. Yeroo eenyummaan nama sanii qorannee irraan bahamee nami sun maatiin isaa dhufee akka fudhatee biyyattiin galee awwaalatuuf gaaf godhamu akkas akka hin taaneef ammas doorsisni biraa namoota waan san hordofaa turan irratti geggeeffamaa ture jechuudha. So haga ammatti waggaa 2 jechuudha. Haga ammatti reeffi nama sanii achuma bakka itti ajjeefame sanatti saniyyuu gad fageeffamee osoo hin qotamin awwaalameera jechuudha. Kun waan ija kiyyaan arge dubbataa jira jechuudha. So Oromoon gama kamiinuu boqonnaa hin arganne. Kan baay'ee garaa na nyaatu, kan baay'ee natti dhagahamu lakkaa mootummaa Oromootii yoo Oromoon ajjeefamtan rakkoo hin qabu jannata galtuu waan jedhamu fakkaata. So rakkuma uummata keenya irra ga'e gidira uummatni keenya argaa jiru uummataateewwan dhugaadhaan ta'anii san immoo ragaa gahaa irratti qabdu dubbataa jiran. Kana gaaf dubbannu nuufis maatii keenyaafis rakkoo akka ta'e hin beeknu. Garuu dhugaa dubbannee wanta fedhe waan fedhe simachuudhaaf qophiidha jennee kana godhaa jirra jechuudha. Maaf aga sirni nama nyaataan kun jirutti nami mana ciiseyyuu du'uunsaa akka hin oolle 100% waan amanuufan kana dubbataa jira. So mana ciisnee dhugaa uummata keenyaas dhoksinee du'uurra dhugaa jirtu gad baafnee uummatatti dubbannee waan jiru uummanni waan keessa jiru gama hundaa quba wal qabaatee waan akka Oromootti gochuu qabu gochuu akka danda'uuf kana dubbataa jirra jechuudha. So kana artist kan hafan booda irratti deebi'a ulfaadhu. Tole galatoome Abiigoo egaa kabajamtoota daawwattoota hordoftoota Kuush Miidiyaa Neetwoork qophiin addaa keenya irraa bifa addaatiin sagantaa addaa qabanneetidha kan dhiyaanne. Xiinxala siyaasaa miti irra deddeebiitiin jechaa jira. Waa'ee maalirraa haasa'aa jirtu akka hin jenne namoonni amma dhuftanii viidiyoo qopheeffannee dhugaa Oromootii fi ajjeechaa Oromoo irratti raawwatame ammas irra deebiin sin agarsiisa. Viidiyoon kun daqiiqaa 7 hanga 8 gidduuttidha kan raawwatu. Namoonni viidiyoo kana ilaaltan dhiibbaa dhiigaa qabdan, dhukkuba onnee, dhukkuba sukkaaraa fi wantoota ulfaatoo yommuu ilaaltan isinitti ulfaachuu danda'u. Viidiyoo kana akka ilaallee gabaabumatti akeekkachiifna. Viidiyoon kun kallattiidhuma kamiinuu bu'aa siyaasaa irraa argachuuf osoo hin taane dhugaa Oromoon keessa jiruu fi
Oromiyaan keessa jirtu Oromootti himuudhaaf. Ragaa suur-sagalee iddoo garaagaraatii jiru dhugaa Oromoon kallattii garaagaraatiin dhabee ukkaanfamee mana isaatti keessa jiru uummata Oromoo bal'aa biraan ga'uufidha. Akkasumas ragaawwan warreen dhugaa isaanii dhabanii ajjeefamanii Oromoon biroo isaaniif dhagahuun yoo barbaade dhagahee isaaniif falmachuun gumaa isaaniitiif socho'uun Oromoo irratti hafa waan ta'eef gama keenyaan dhugaan Oromoota bal'aa biraa akka ga'uufidha. Viidiyoo kana isin agarsiifna. Gara viidiyootti isin dabarsaa. Sittiin deebi'aa Injiinar Daani'el sana booda. Wareegamni dargaggoonni kaffalanii sirna sana jijjiiran dagatamee gati maleessas ta'e caalaattu qeerroon jijjiirama sana fide nyaachuu eegale. Darajjeen qeerroo ganna 15 yoo ta'u ilma qotee bulaati. Guyyaa sana namoota baay'eetu araddaa darajjeef akeeffatachiif. Darajjeen garuu araddaa inni keessatti dhalate keessaa fuudhanii bakka buufataa faannoo mootummaatti ijaare sana qullaa bakka jedhamu fidanii jalqaba miillee isaa rukutanii dhiyaansuudhaatiin morma isaa irraatii kutu. Gaala, bas na'am wal bal'aa. Mucaa keessan tokko isin harkaa fudhatanii turanii jedhumee eenyu inni maqaan ta'attam godha? Maqaan isaa Darajjee Amaariiti. Ayyee. Mucaa sana rasaasanii miti billaa halbeedhaaf morma isaa irraa gadi. Harkaan qabanii deemanii tedduma Saralqullaa jedhamu magaalaa faannoodhaaf jedhanii kenname kana keessatti qalanii jechuudha. Innaa isa qalanii reefuma isaatu fudhatee biyyeedha waliin gaattee kanaami. Darajjee Amaaree godina Salaalee Aanaa irraatti dhalatee guddate. Godina Gujii lixaatti taarikuu Gabayyoo morma irraa kutu. Mooraa buufata fayyaa Gujii lixaa keessatti argamutti morma isaa fannisa. Kana kan godhaniif Gujii gurraachi morma ilma isaatii argee akka jiiluutiif akka yaadda'uuf ture. Guyyoota 5 mormi taarikuu akka fuudhamee hin awwaalamneef waraana mootummaatiin buufata fayyaa keessatti eegamaa ture. Obsii Firdisaa Fiqaaduu jedhama. Namni kun waraana bilisummaa Oromooti. Guyyaa gaafa faannoo ofii hundeessee araddaa lixa Oromiyaa hundaatti bobbaasee namni uummataaf jecha faannoo mootummaa dura dhaabbatee morma isaa tokkicha gaabbii malee laate dargaggeessa qaba. Horroo Guduruu Wallaggaa guyyaa wareegama saba isaa kan inni ittiin yaadatu nama kanaati. Morma Obsii Firdisaa Oromoodhaaf faajjii. Iyyoob Waaqinni dargaggoo umriin isaa waggaa 17 dargaggoo kana kan ajjeesee qaama hidhatee socho'u kan daangaa Oromiyaa karaa lixaa bakka Daalattii jedhamu kutaa Benishaangul Gumuz keessatti argamu Oromoo akka ajjeesaniif mootummaan gad dhaabetu morma isaa kutee irraa argate. Mazgabuu Maaramaa fa'a qalamanii abiddaan gubatamu. Lixa Oromiyaa nama Sibuu kutaa daangaa irratti argamu bakka Daalattii jedhamutti raawwatu. Godina Shawaa Lixaa Aanaa Noonnoo ganda Biiftuu Jaalalaa bakka addaa Qondaala jedhamutti waxabajji gaafa 8/16 cidha dargaggoo Alamuddin Abdurrahmaanii fi shamarree Nahimaa Muhammad isaanii jedhan irratti haleellaa raawwatu. Namoonni baay'eenis mushurraadhaan wajjin dhaateen mana keessa qubatan. Illubbaa booritti daa'ima haadha argaa. Haati ilaaltu harka haadhaa keessatti rasaasaan affeelanii ajjeesan. Daa'imni yeroo masarratti ishee dha. Arsi ba'aa dutotaatti uummata salaata irra jiru masjiidaa gad baasanii bakka tokkotti rashanan. Sheeka jaallatamaaf kabajamaa kan ta'e Sheek Habiib Huseen utuu barsiisaa jiru masjiida keessaa gad waamanii rasaasa itti roobsu. Gad Kadir Sheek Habiib Huseen Idriisii fi Sultaan Huseen hidha'u turan. Gaaffitu duratti adoolessaaf 2025 dhiiga isaanii dachee abbaa isaanii obaasan. Dacheen keenya dhiiga uffatte
namni keenya maqii gaddaa uffachuun isaa silaa bubbuleera. Dhiigni lubbuu qaba. Dhiigni afaan qaba hin dubbatu. Dhiigni qulqulluudha dhugaa qaba. Tahu pasti bah, dia cuma tanu. Yang must እንደዚህ ደፍ አካ አድኗትን ጎንበስ ጉዴ አፍርታኒ ፍሩ እናራከብ ስምትደ ወነንተ ይቆም ገንደ ከሚጣና ገንደ አና ወሮ ገንደ በርበሬ አና ሀርቦ ደሶ አና ባቡ ገንደ ወሮ ገንደ በርበሬ ከንጀራ ganda harbo deso anjira ganda babu dire anjira oromo kan ta'e waa sadii akka sadiitti beeku qaba. Tokko waraanni bilisummaa oromoo bilisomsuuf bahe bosona akka jiru faallaa kanaa maqaa waboodhaan mootummaan waraana akka qabu. Lama faannoon amaara bilisomsuuf bahe bosona akka jiru faallaa kanaa faannoo mootummaa kan uummata akka ajjeesuuf bobba'es bosona akka jiru. Sadi waraanni mootummaa daangaa biyyaa eeguuf bobba'e raayyaan ittisa biyyaa akka jiru fakkaattii makanaa kan ta'e uummata ajjeesuuf kan bobba'e raayyaan ittisa biyyaadhaa guddaan oromiyaa keessa akka jiru beekuun dirqama. Badii oromiyaa keessatti raawwate kana hundumaatiif ajjechaa oromiyaa keessatti raawwate kana hundumaatiif itti gaafatamaan geggeessitoota sirnaatii fi sirna badhaadhina ittiin jedhamu ammaa kana. Egaan kabajamtoota daawwattoota sooshaal miidiyaa neetwoorkii qophiin keenya har'a wantoota kanarratti xiyyeeffata. Suur-sagaleewwan asirratti amma argaa jirtan kuni